Wangelu tenerumuri apa bapak itu yo iya satu yo bila nasi satu matahari utia kata satu wajah dan tidak berus aku bapak aja tu ulah saya Yesus Kristus nama nama ini patisia good pisia skopi ke lepas ati dia kena betul apa mante ati dia kena betul apa mante ati sistem dia nak harus juga hatta awak yang murni kena betul isa fasal isra apa mante makanya betul kamu dah apa mante nama tu pokoknya dah apa mante gara gara tu pokoknya dah apa mante wakai kau sampai cari nalar luar ya Israel ya Yeshurun wakai oke wah kabar barat amin wah kabar Itu waktu ni sama deh. Kristus Yesus ini. Saya nak ni, bukan cukup ni bukan tu ini. Cukup ni pun dia orang waktu orang. Ini Kristianan orang kan biji dia sebaik macam yang walaupun kami orang pun sadar no. Dan itu waktu yo. Saya isu dan dosa. Saya ada bukan dosa. Saya Allah sin hamba desa. Cuba mahu tu lagi saya dua kali saya ulang lagi saya. Nulis buku sudah dua kali. Di rumah. Haleluya. Bukan karena merasa sendiri, aja sendiri. Gawang tu ada sendiri sendiri dengan saya. Kenapa itu? Barasan ke sewan tu deh. Bawa sokong merubah pita kesaling jalan. Barat dalam kesati. Segala orang ayo alotan saya mantera. Barat itu kita kan. Barat kesati kita kan. Pita. Yorok punya kalau kau kesan bergemu. Barat amat tujuh bukan macam rumah kita. Pita. Amin. Midi, kami berani barat ada betul apa orang
yeroo kana bituudhaaf amanne haala amma keessa jiru kana bituudhaaf to'achuudhaaf mo'achuudhaaf irratti ol ba'uudhaaf irra aanuudhaaf amanne malee jala aanuudhaaf amanne miti. Ameen. Akkamitti akka raannu ma'eenyuu qabannee akkamitti akka raannu isa waan tokko ilaaluu hin dandeenya. Garuu yaa obboleessa tokko anaaf isin maal jedhaa barri kun akkas ta'e barri kun hin bade barri kun kana nutti fide jennee akkamiin afaan keenya walitti qabannee teenyuu barbaada. Macaafni qulqulluun akkas jedha waaqayyoo isa isinitti amananitti namana. Waaqayyoo isa isin waaqeffatan kana waaqeffadhaa. Waaqayyoo isa isin abdii godhatan kana abdii godhadhaa. Waan tokko isinitti hima waa'ee waaqayyoo kana. Macaafni qulqulluun akkas jedha waaqayyoo waaqa bara baraati. Ameen. Waaqa bara tokko keessatti ho'ee itti sirbamee waaqeffatamee sagadamee fi maqaan isaa ol qabamee abboommi isaa seerri isaa kabajamee abdiin inni kennu immoo hin taane jedhamee raawwatamee darbu tun ta'in waaqayyo waaqa bara baraati. Ameen. Abrahaami jedhama macaafni qulqulluun seera uumamaa boqonnaa 20 irratti Abrahaami waaqa bara baraa waaqesse waaqa bara baraatiif sagalee jedhe. Ameen. Akkalee waaqayyo akkalee macaafni qulqulluun lola bara yaa Israa'el yaa Yishuruun waaqayyo kee waaqa bara baraati. Ameen. Waaqa bara bara waaqa bar tokko to'ee bar tokko dalloomu bar tokko dalloomu barri kee nan qabu jedhama macaafni qulqulluun faarsaadhaa waaqayyo nan dhaneeffadha dafee gabaasa barri kee nan qabu waaqa barri isaa nan qabne waaqa ifaan marfamee jiraatu waaqa uumamni kun hundumtuu isaaf qopheeffatu waaqa humna guddaa qabu waaqa jabina guddaa qabu waaqa kana waaqa sana qabu adaraa waaqa jabina keessa guddaa waaqa jabina. Iyyoobi gaafa Iyyoobi lafarra deddeebi'u seexanni lafarra deddeebi'ee naannee deebi'ee dhufee waan isinitti mudhafame sana dhaqe Iyyoobi hin dhufe ijoollee waaqayyootu lafa dhufe macaafni qulqulluu wanta nuti dhufu iddoo sanatti kennee nuti ijoollee waaqayyoo gidduu dhufee dhaabatan seexanaan eessaa dhufte jennaan biyya lafarra naannee dhufe biyya lafarra naannoo dhufte biyya lafaa sana naannoo dhufte kanarraa ani nama tokko qaba Iyyoobi nama jedhamu argitee taa'etti jennaan argeera yennaaniti Iyyoobi anaan na sodaata anaan na waaqessa anaan na jaallata Iyyoobi lafanni jiru haala inni jiru keessatti Iyyoobi ilaalcha inni qabu humna inni qabu wajjiniin ani keessa taa'ee jira argitee taa'etti jennaan seexana nama akkasitti jedhu saphaan matakattiin si waaqessaaree saphaan matakattiin abbisi godhataa utuu ati dallaatti naannessitee itti ilaalu ta'ee utuu ati akkattiin masaraa cimaa godhattee qabeenya isaatti fayyaa isaatti horii isaatti jireenya isaatti akka godhattu marsine ta'ee eessaa akkattiin si waaqessaatti macaafa qulqulluu keessa jennaanitti waaqayyo gooftaa macaa meenatti qabeenya isaattis bu'i fayyaa isaattis bu'i waan barbaachisaatti bu'i lubbuu isaatti dhabuu hin bu'in jedhe dabarsee waaqayyo gooftaa macaa ijaarsa isaa lubbuu isaatti naannessee kaa'ee jedhe qabeenya itti kennaan qabeenya isaatti fedhee maal godhee jennaan haati manaa isaa dhufteetti waan jettee rakkisitoonni keessa dhageessaa jiru kana booddee immoo maal ta'u egaa horii kee ofite ijoollee kee ofite siinoo qamatee ofite likki isaatti miti du'iitti jette jennaan ati dubartoota jiran keessaa ishee qalbii hin qabne tokko dha. Ameen. Galanni waaqayyo hammam akka Iyyoob bara namoonni waaqayyoon waaqessine waaqayyoon hin waamne waaqayyoon hin argine kana keessatti Iyyoob waaqayyo jireenya akkamitti warre dubbii qulqulluu naa dhufeen isinitti hima waaqayyo har'a siin goota koo eessa jirta intala koo eessa jirta ilma koo eessa jirta dargaggeessa koo eessa jirta uumama koo eessa jirta kanaan na beektu kananan si keessatti dhaladhe hanna keessa jirtu hananin si keessa jiru hanna baattaa deemtu kana waaqessitu maqaa keetiin kanan si waame maqaa kootti kan waamamtu eessa jirta goota koo si jira waaqayyo gooftaa maqaa haleluuyaa si goota waaqayyo ameen Iyyoob bahee magaalaa horii horsiisu mana sana dhaqa haasaa dhiyeessa gama sanatti galata dhiyeessu jireenya akkasii jiraata jiru garuu waaqayyo waaqa taa'ee Iyyoobin ilaalee beekate Yoonaas gaafa inni waaqayyo gooftaan macaa Nanawwee dhaqiitiin saba Nanawween fuudhee gadi garagalchaa gaafa waaqayyo Yoonaasii jedhe Yoonaas nama dubbii waaqayyo godhate warri Nanawwee cubbuu cidaasisaa waan fokkisaa yeroo isaan godhani biyyicha eekkamsi waaqayyo fuudhee
Yoonaas lafarratti jiru waaqayyo gooftaan maqaa Yoonaasee jirutu wal argaa jiru samii namni waaqayyo hin beekani namni hundumtuu gabaasaatu deemaa jiru Yoonaas akkas jedhe hin dhabuune dhawwee hin dhabu jara sanatti dhaqee hin mu'e jennaan waaqayyo gooftaan maqaa akka inni godhe dhageessanii bidiruu yaabbatee yeroo deemu akkasitti jiran jarri sun dhiphatanii dhaqe nuyi waaqa keenya waamaa jenna bubbeen ta'eera rakkinni dhufeera hundumtuu waaqa waaqa isaa waamaa jira inni kun abdaanii waamaa inni kun maara waamaa inni kun isa akkasii waamaa ati immoo ciftaa namichatti gana kayitii waaqayyo waame yoo nama shateetti jiran waaqni kan Yoonaas jira ameen waaqni kan Yoonaas bubbee galaana kaasuu danda'a waaqni kan Yoonaas bubbee abboomuu danda'a waaqni kan Yoonaas qurxummii qopheessuu danda'a waaqni kan Yoonaas qurxummii keessa bulchuu danda'a waaqni Yoonaas waaqa tokko waaqni Abrahaam waaqa keessatti ilaalanii achitti waaqayyo kana waaqa barabaraan kana waaqa seera Eeliyaas hundumti keessa waaqa keessa waama anis waaqa koo waama waaqa jiran keessaa inni abiddaan jedhu garuu inni waaqa jedhaa waamamu jenna Eeliyaas aarsaa dhiyeesse warri sunis aarsaa dhiyeessanii kai baa'an jedhanii dhaqna isaanii turanii ka'uu dide kan Eeliyaas garuu abiddaan kan mul'atedha waaqayyo gooftaan macaa goota akka Eeliyaas harka siinnan lafarraa qabasu jedha Hallelujah. Dhaloota kana keessaa goota akka Iyyoob siinan qabadha. Nama dadhabee warra jal'ina hojjetan warra biyya lafaa kana keessaa waan jallaa waan cigaasisaa waan xuraa'aa waan gidduudhaa isiin qabata. Namaaf tugalee ta'ee namni kana hallelujah ol ka'ee lafa dhiitee waan galateeffata. Anoo beekan osoo galateeffata nama kana taasisa kana qabatu. Anaan dabbeera nama rakkina. Waaqayyo mana qabaata. Waaqayyo siin qabaata. Atoo ergama qabata. Anoo ergama qabata. Abaluun faayidaan laata, abaluun faayidaan laata, abaluun faayidaan laata ittiin taayaa kallattii dhumaan sumaan tokko tokko keessatti ittiin ilaallata. Ameen. Waaqayyo kun isin wajjin dhaabata. Waaqayyo kun isin wajjin dhala. Bara kana keessatti waaqayyo gooftaan macaa bituudhaaf haala beeku kana hundumaa irratti dhiibbaa fiduudhaaf gooftaan macaa daangessuudhaaf ija hambisuudhaaf waaqayyo gooftaan macaa isin qabatu. Na ila mana na dubbata jedha waaqayyo lafa garaa koonaa jedha na dubbata na dargadha jedha hojii koo hojjeta jedha hojii seeqanaa hiika jedha waaqayyo. Ameen. Maqaa waaqayyo fa'a waaqayyo maal baricha kana bitaaya bara kana keessa kana deemu warri bitan eenyuma seenaa isiidha. Ameen. Bara kana bituudhaaf qophaa'uudhaas bara kana keessatti wanti ta'uu ilaalaa qophaa'uudha mataa isaa qabee isinitti hima maaliif yeroon keenya gabaabaa wanti ta'eef kana dubbadha. Kottaan immoo as deebiin of ilaalla. Ani isin waan akkasitti jirran noo yaadni keenya kanatti qabamee jira miti baay'ee isaa noo orkaanii naannaa keenya biyya keenya bara kana ilaalaa jirra miti baay'ee isaa noo waan kan biraa ilaalaa jira waaqayyo gooftaan macaa garuu akkasuma hin jedha har'a naaf isiniin kaa hidhadhaa kaa jabaadhaa kaa adeemaa kaa wal barbaada kaa harka wal qabadhaa kaa maqaa koo waamaa kaa samaaf sagadaa fuula koo duratti kufaa kaa fuula koo barbaadadhaa dhaloota kana seenaa kanan jijjiiraa jira waaqayyo. Wal qabatanii akkasiin dhaabbatan tokkummaadhaan akkasiin ijaaramtan hidhattanii hojii waaqayyo guddaa kana akkasiin hojjetan qaamni gargaarsa kan bakka biraa asiin dhufu jiru isinumaan hin qaba isinumaan hin qata isinumaan hin beesa isinumaan hin lola isinumaan hin bal'isa isinumaan hin diiga isinumaan kabajeeraa waliin ittiin morma ani immoo ol galuu kennan eebbisa hanqoo qodaa kennan eebbisa horii kennan eebbisa mana kennan eebbisa ala kennan eebbisa eebbisuutu jiraata nama waaqayyo godhama. Haleluuyaa. Galanni koo gadini natuma sabu'aa baay'ee keessa nada tasaanimaa. Si wajjiniin waaqatu jira. Si wajjiniin waaqa macaatu jira. Si wajjiniin waaqa macaatu jira.
kenya utuba fulani jarani kurun butul rakam ne chamati al rakam dari fulani rakam kapur wan kamatu ti butu mana ko rakam mara ko tro no me yosi wal jannat yosi wal barbadan yosi wal kunestan kana kessa wanti na ko ko jiran tunanda wanti fede kawale kawale ko tunanda Patisia, good Tisia, Scopic Eurocas, at the Viana Ventura Monte, at the Viana Ventura Monte, at the system of the Viana Ventura, Hatala, Yomorcana Ventura, is a Fasana Monte, Macana of Porta Buddha never talk of Ayana Monte, Garana of Ayana Monte, what are you going to tell me? Rekita kan lo to kurati re oftulan to kofi re oftulan to gama mana ko kendra de le wana kai dala de wan kallo de mugara de jenna re ni kuni ngala galu yo gala galu la ani ngala galu nanchia re ni misni sa ngala galu nanchia jenna mana to amma na wada ya de re kula ma sala re kula ma ya de ni ma ni ini toko sangi kuda wa wati amma fa kana da musin da mana fis cewu da fis nan da mun da kira bade kana fi yu ani ne da badali ati mona ne ko ke na kare ni to da sara da ce abban to ko ni mata wan to ko ta da abban to ko ni mata wa ayo kana ko kila kana kila ugawa kayo kana kila Kristus ibena kayo kayo sipiti si wane ko kana porkane ta balik haleluya haleluya hinaffa zawati finasati hinaffa zawati manasati hinaffa zawati hojisati hinaffa zawati makasati la kana ratu sin jesa kaya managira isa sinin mo kana mo nandon sagada ayo es sagada presidenta innisarge sugana anisarge isagona innisittikatisa anisisana nordofa es sabtuhimbo nadu qabangalle sakade diwa Indo kana waaqayyo tujira sabana tokko keessani wajjin waaqayyo tujira waaqayyo sagadu waaqayyo sagale qoatu waaqayyo sagir waaqayyo sabukisu waaqayyo saqamu waaqayyo sayja waaqayyo sabukutikatu waaqayyo sawajin dijiru hoji tanjira giddu ke dijara goftan Hojii tijira baaka maqaan isaa ol dhagee hojii tijira amantii kanatti warra jirtan hojii tijira baaka hojii tijira baaka hojii tijira baaka himboo inni argu si argeera himboo inni harka nama qabu si qabeera ameen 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 sababa baay'ee keessatti ilaaluun kanaaf ta'e sababa kanaaf ta'e kun immoo kanaaf ta'e akkoo kana booddee hin jiru kun falan argatu kun malan qabu jetta waaqayyo gooftaan macaa isa lakkooftu kana hundumaa haqaa'ee jedhee fuula koo biraa dhibamsiiseenan kallattiidhaan nama qulqulluu irratti dhufee si ilaala jira kanatu waaqayyo hin daanqa kanatu akka waaqayyo gara koonni hin godha kanatu akka waaqayyo hin argine godha kanatu akka waaqayyo hin gargaarre godha jettee satti keessu kana hundumaarra kan darbuun ayyaana siif jedhu bara Illee anu waaqayyo galateeffata. Haleluya. Haleluya. Afuura qulqulluu kan. Afuura qulqulluu dibuun. Afuura qulqulluu hojjedhu. Afuura qulqulluu fayyisi.
Sarupatu, Injiru Manabi Yesu, Sitapatu. Hallelujah, Nimanjari Sarupatu, Injiru Manabi Yesu, Sitapatu.